Komishiniin Poolisii Federaalaa Itoophiyaa gaafa caamsaa 10 darbe fuula miidiyaa hawaasaa Feesbuukii isaarratti akka maxxansetti Komishinarri Komishinichaa Dammallaash Gabre Mikaa'el Ambaasaadara Yuunaayitid Isteetsi kan Itoophiyaa Ervin Maasingaa waliin wal arganii mari'achuu ibsee gama komishinarichaan namoonni dhuunfaa Yuunaayitid Isteetsi keessa taa'anii Itoophiyaa keessatti jeequmsa uumaa jiran dabarsamanii akka kennamaniif deeggarsa ambaasadarichaa gaafachuu ifoomseera. Dhimma kana kan ilaaleen namni tokko dhalataa lammii Itoophiyaa ta'ee kan United States keessa jiraatu maal yoo godhee argame gara Itoophiyaatti dabarfamee kennamuu danda'a jechuun ogeessota seeraa Dr. Henok Gabbisaa fi obbo Nageessaa Oddoof gaaffiin dhiyeesseef Dr. Henok Gabbisaa yommuu deebisan. Namoonni yakka dalagan kan jedhamu erga manni murteessee namni tokko yakkamaadha jedhama. Mariin sun ta'eera yoo ta'e waa'ee yakka siyaasaa walii wal qaban. Biyya kana keessatti akkuma beektu political crime wanti jedhamu almost hin jiru jechuudha dandeessa. Namni akka heera keewwata tokkoffaa biyya kanaatti yaada isaa akka barbaade karaa seera qabeessa ta'een eenyuun qeequuf mirga guutuudha qaba. Karaa miidiyaatiin, karaa barreeffamaatiin, karaa sooshaal miidiyaatiin, karaa kamiiniyyuu abbaa barbaade qeequu danda'a. Yakki politikaa jedhamu biyya kana keessatti kan si adabsiisu seenaa seeraa biyya kana keessatti hedduun takkayyuu hin jiru. Baay'ee muraasa. Inni iyyuu immoo yakkoota kan biyya kanaa ilaalan qofattidha. Obbo Nageessaa Oddoo immoo namoota yakka dalagan dabarsanii waliif kennuun seera idil addunyaatti jedhanii garuu biyyoonni lamaan duraan waliigaltee akkasii qabaachuutu irraa eegama jechuun ibsu. Karaa lamaan ta'uu danda'a tokko waliigalteen yakkamaa walii dabarsanii kennuu tiriitiin yoo jiraate. Inni lammeessoo immoo yoo waliigalteen illee hin jiraanne reciprocity waan jedhanu jira. Alleen kana sii godheeraati illee kana naa godhi waan jedhamu waan harka walii deebisuu tokko jechuudha. So amma Ameerikaa fi Itoophiyaa jidduu tiriitiin jiramu hin jiru jennee yoo laalle haga ammaatitti tiriitiin akkasii yakkamaa walii kennuu waliigalteen akkasii dhaabbata haga ammaa ani quban qabu jiraachuun beeku. Yoo gaafatte maaltu laalama gara seeraatiin akkamitti laalama waan jedhuufi wantoota laalaman keessaa tokko yakki namni sun raawwate jedhame sun biyyoota lamaanuu keessatti gochisuun yakka yoo ta'e. Mariin ambaasadarri United States kan Itoophiyaa keessaa fi Komishinarri Poolisii Federaalaa Itoophiyaa mari'atan jedhame kan jeequmsoota siyaasaa walii wal qabatan ta'uu mala kan jedhan Dr. Henok diyaaspooraan tokko mootummaa Itoophiyaa qeequun akka seera Ameerikaatti isa hin himachiisuu jedhu. Biyya bilisa ta'e keessatti namni tokko yookaan diyaaspooraan tokko mootummaa Itoophiyaa qeeqee yookaan immoo seera nagaa Itoophiyaa jeeqee yookaan unkuteesse jedhamanii biyya kanarraa biyya sanatti erguun seenaa biyya kanaa keessattis waan dhaga'amu miti. Innumaayyuu seerri biyya Ameerikaa mootummaa biyya fagoorraa si eega, irraa si tumsa, irraa protektii si godheetu bilisa si baasee si eega malee dabarsee itti si hin kennu. Obbo Nageessaa, Itoophiyaarraa namni dhufe tokkoo fi lammummaa Ameerikaa namni fudhateeru tokko hanga daangaa kamiittidha kan inni siyaasa biyyarraa dhufe sana keessatti hirmaachuu danda'u? Yaadaan waa mormuu, yaada fi ibsachuu qeeqa ta'uu danda'a. Mormii bifa kamiitu yaadaan karaa nagayaatiin yaada ibsachuu hin danda'a. Yaada ati ibsattu sun garuu daangaa ta'ee dabree fakkeenya kan nama kakaasee yakkan nama geessu yoo taate, ka ejjechaa kakaasu yoo taate, yaadi kun daangaa ta'e irra yoo dabru yakka ta'a. Fakkeenyaaf seera Itoophiyaatiin mootummaan yoo namoota akkasii san himatee bakka hin jirrelletti itti murteessisiisuu danda'a. Mootummaa wanni seerri Ameerikaa yookaan immoo qaamoleen seera Ameerikaa laalanii wanti kun biyya keenyalletti kun yakka ni gaafachiisa. Sadarkaa jedhurra yoo geessan dabarsanii kennuu danda'an. Garuu exceptionooti tokko jiru. Namoonni immoo akka sanii himataman yookaan wanni jedhan wanni dhiyeeffatuu danda'an fakkeenyaaf biyya sayyoo dhaqee torcharti ta'uu danda'ama. Legal systemiin biyya sanii rakkoo qabaa kana difeensiin akkanaa kun ni jira. Warra Ameerikaan waan akkasiillee hubannoo keessa ni galchaa ka jedhu jechuudha. Dr. Henok Gabbisaa immoo akkas jechuun ibsu. Biyya fagootti yookaan biyya irraa baqattee dhuftetti siyaasa keessatti hirmaachuun akkati jettee na gaafatte yoo waajjira sanatti dhaqanii hirmaachuu yoo ta'e seerri biyya kanaa kan si dhorku hin jiru. Axxee hirmaachuu dandeessa. Garuu seerri biyya sanaa ati itti deebitu sun ofirraa kaastu malee lammummaa lama baattee dhufuu hin dandeessu jechuu danda'a. Sun mirga isaaniiti. Hirmaannaan nuti jennu gara biraan immoo as biyya Ameerikaa keessa ta'anii mootummaa Itoophiyaa qeequu seerri biyya kanaa daangaa dhaabee kan si dhorku tokko hin jiru. Wanti si dhorku namarratti yakka dalaguu hin dandeessu.
Nama biyya Ameerikaattis haa ta'u mootummaa biyya alaarrattis biyya fagoorattis haa ta'u. Gaaffii biraan keessummoota koo lamaaniif dhiyeesse namni lammummaa Yuunaayitid Isteets qabaateeru tokko biyya kana keessa taa'ee biyya biraa keessatti fakkeenyaaf kan Itoophiyaatti haa jennu qaamolee hidhannootiin mootummaa walii wal falmaniif deeggarsa maallaqaa meeshaa waraanaa bitanii erguu garee sanaaf ifatti teeletoonii walitti qabanii sassaabuun inni kun ni danda'ama? Absolutely sirriitti danda'ama. Maaliif danda'ama yoo naan jette akka seera Ameerikaatti jaarmee sun yookaan immoo humni hidhatee lolu sun yoo shororkeessaadha yoo jedhameera ta'e akka seera Ameerikaatti shororkeessaa yaadaanis gargaaruun maallaqaanis gargaaruun waan adda addaatiin gargaaruun yakka biyya Ameerikaa keessatti. Ammatti garuu qaamni hidhatee Itoophiyaa keessatti lolu socho'u qaamni jiru tokko faannoo Amaaraadha. 2 waraana bilisummaa Oromooti. 3 TDF yookaan immoo TPLF-dha. Isaan gaawwarri TDF fi TPLF Pretoria Agreement-dhaan walii galtee mataa isaanii danda'an qabu. Faannoos ta'e waraanni bilisummaa Oromoo akka seera Ameerikaatti shororkeessaadha jedhamee himatamee hin jiru. Yookaan immoo liistiirra taa'ee hin jiru. Tokkoffaa namoonni qaama seeraatti dhaqee himee yookaan hordofsiisee fa'aa waan hin jirreef ta'uu danda'a. Yookaan immoo significant effect asitti biyya keessa jirurra waan hin qabnee fi biyyi kun cattis ta'a malee seeruma Ameerikaatittuu dhoorkaadha. Keessummoota koo Dr. Heenok Gabbisaa fi obbo Nageessaa Oddoo guddaan galateeffadha.